Rakkoon itti buute hin gammadin duuba. Namticha tokko tokko cinqaa ture dur duuba. Tokko ni cinqa, ka cinqu sun ni du'e, ajalli Rabbii ga'e duuba. Namtichi cinqamu sun biyya hin jiru, du'a isaatuu quba hin qabu duuba. Gaaf tokko yoggaa saahiba isaa bira tilifoona dawwale, aboo baga Rabbiin si gammachiise, unkan dassaalan hin jedhi, baga Rabbi si gammachiise yaa aboo, maal baan bar abalu du'e jeen jedhuuba. Allah, akkami akkana naan jette jedhuuba, akkamitti du'a namaa ati Rabbiin baga si gammachiise naan jettaa jedhuuba. Shuuf laal yaa akhi, yaa akhi, ma afa in mitta fahumul khaaliduun. Laala abbaa laal, afa in mitta fahumul khaaliduun. Akkamit du'a sii hawwan, akkamit du'a gammadan yoo ati duute? Isaantu waa hafaa je. Waan ufii irraa ooltu nama gammadda malee waan ufii irraan oollee nama gammaduu taya? Abalu baga du'e jedhanii amma gammaduun ni taya? Ati boru duutaami. Qalbiin nama gariidha hizaabarra darreedha. Qalbiin nama garii hizaabarra darreedha duuba. Gammachuu mul'isuun gaariimi. Yoo gammachuu obboleessa kee dhaaddannaa mul'ifte, Rabbiin nama san nagaya godhee ati si mokkoraa jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ta biroo ammaas, yoggaa iimaanni namaa hir'ate maaltu nama mudata? Ihtiqaarul ma'ruuf, kheyrii tuffachuu, toltuu waan je'anitti yaaddawuu dhabuu duuba laal. Toltuun humaa si maa kheyriin si yaachiftu waa takka illee. Tun gariin faan sunnaadha, gariin faan sadaqaadha, gariin faan numa tuffattaa'u, takka illee waan keessaa dalagan hin qaban duuba. Laalaa, gaaf tokko namtichi tokko nabii keenya dhufee sallallahu alaihi wasallam, faqultu yaa rasuulallah, inna qawmun min ahli albaadiya. Shuf gaafii akka itti bareeddu. Yaa ergamaa Rabbi, nuti warra baadiyyaati. Laalaa dubbii ajaa'ibaa. Yaa ergamaa Rabbi, nuti warra baadiyyaati, mee waan takka ta Rabbiin nuun fayyadu na barsiisi yaa ergamaa Rabbii jee duuba. Warri baadiyyaa kun yaa'iis hin danda'u. Mee wahuma Rabbiin naan fayyadu takka na barsiisi jennaan, nabiin maal jeen? Laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an tufriga min dalwi min dalwika fi inaa'i almustasqi. Ma toltuma macruufa waan jedhan hin tuffatin, osoo weelkaa kan kee keessaa bishaan weelkaa obboleessa keetitti qiccillee je. Qodaa qodaa keessaa qodatti. Gammoojjii ni beeytan, warri baadiyyaa bishaan bishaan wal obaasuun, bishaan walii qicuun. Amma bishaan yoo nama obaafne asitti amma amma rakisha hunuma fidanii asi guuranii amma laaltee gartaami. Namni bishaan kana yoo bitee nama kenne akkuma wama takka ta wama barame takka fakkaata malee waan sawaaba galmeessuun se'u bareedduun namaa duuba. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam osoo bishaan qodaa kee keessa jiru obboleessa keetii qiccellee ma'ruufa yoo toltuu hin tuffatinii jaa duuba. Hin tuffatinaa, waan sawaaba Rabbi irraa galmeessu hin tuffatinaa. Waan barakaan keessa jirtu hin beekan. Intalti takka saree bishaan obaaftee jannata Rabbii seente duuba. Intalti immoo dalagaan sii, hujiin siidhaa biyya keessatti maali yoo jedhan, nama badii dalagu, sagaggaalummaa badii dalagu turte duuba. Saree dheebotte bishaan obaasuun rahmata Rabbi hirkatte duuba. Namtichi tokko damee mukaa takka kararraa muree, ra'aytuhu yataqallabu fil janna, nabiin sallallahu alaihi wasallam isaa jannata keessa akka bashannanuun arge jee duuba. Sababaa muka tokko kararraa mureetiin. Khayriin tuffatinaa, sharriis hin tuffatinaa. Dakhalat imra'atun annaara fi hirra. Intalti takka sababaa adurree takkaa jahannam seente jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Adurreen wallee aanan jalaa dhuydee cinqitensa. Adurree warra baadiyyaa takka ni beektanii, ta nama cinqitu takka ni beektanii. Adurree maal goote? Namittiin tun hiitee agabsitee ajjeefte duuba. Yaa ummata keenya, ilaalaa, shuuf yaa akhi, rahmata dhabuun akkatti badu. Hanga isiin beelaan duutu goote. Dakhalati naar, ibidda seente jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Shuuf bashoon adurreen, yaa abbaa kiyyaa, hanga isiin umrii dheerattu yoo dhooytee daftee duutu bar. Mataa keessa yoo dhooyte lubbuun irraa ba'uun ni dheerata. Ta beelaan duute akkatti hamtuu gartee. Izan namittiin ibidda argatte duuba. Ibidda argatte. Hamtuus hin tuffatinaa. Kheyriis hin tuffatinaa. Iimaanni namaa yoggaa laafe waan akkanaatu namatti dhufa duuba. Mee gabaabsinee sababaan isaa maali? Hafarsinee akka gaaritti sababaan iimaana namaa laaffiftu yoo maali? Yoggaa jedhan sababaa hedduun jira duuba. Akkuma reefu jennu kana dilii bobba'uu fi wanni adda addaa kun hundinuu sababaa ta'uu danda'a. Ammoo yoggaa takka lama laalle, namni hoggaa ka'ee hawaa iimaanaa bakka masgiidaa, bakka salaataa, bakka jam'aadhaa, bakka iimaanni jiru takka irraa fagaate yoo'u godaane, yeroo dheertuu bakka kanarraa ture, sababaan tun sababaa iimaanni isaa ir'atuuti itti taati duuba. Nama dur wajji Rabbi abbadu, bakka dur itti abbadu, bakka dur itti salaatu, bakka dur kheyriitti dalagurraa fagaatee warra kheyrii wajji adda fagaate, sababaan tun sababaa ir'ina iimaana namaa ir'isuu taati duuba. Laalaa Rabbiin alam ya'ni lilladhiina aamanuu an takhsha'a quluubuhum lidhikrillaahi wamaa nazala minal haqq walaa yakuunuu kalladhiina uutul kitaaba min qablu faxaala alayhimul amad. Zamanni irra dheeratee, zamanni isaaniitii fi ka anbiyaa isaanii jidduu jiru dheeratee qalbiin isaanii goggoyde jee duuba. Eega anbiyaan biraa deeme, zamanni anbiyicha wajjiin turan bareedaan sun achi dheeratee, Ummanni kun zamana tokko hadiyyummaan isaan yoggaa mudatte iimaanni isaanii ir'achuu seene duuba. Sababaan iimaa namaa ir'itu takka tana duuba. Bakka dur itti salaattu, ganda dur itti guddatte, biyya iimaana qabdu, ganda iimaana qabu. Ganda kanarraa yoggaa fagaattee zamanni kan kee ture duuba, sababaa tana iimaanni namaa ir'ata duuba. Obboleeyyan iimaanaa qabda, ka dur wajji ibaadaa gootu, ka kheyrii wajji dalaydu irraa fagaatte. Dadhabbii si dhufe. Namni muslimaa tokko qaliilun binafsihi kathiirun bi ikhwaani. Ilmi namaa mataa isaatti namuu tokkicha, laakiin obboleeyyan isaatiin heddummaata. Kophatti namuu laafaadha, obboleeyyan isaatiin jabaata namni duuba. Yoggaa obboleeyyan kana dhabde ala sababaa iimaanni namaa laafuu namat taati duuba. Hasanul Basriin akki jee rahimahullahu ta'ala: ikhwaanunaa aghlaa cindanaa min ahliinaa. Obboleeyyan keenya ka islaamaa ka Rabbi wajji gabbarruutu aalii teenyarra nuuf caalaa jee. Maaliif? Obboleeyyan keenya ka diin sun aakhira nu yaadachiisan, warri keenya immoo wahuma leencalloon nu yaadachiisa jee duuba. Idan yoggaa obboleeyyan akkanaa dhabde, obboleeyyan akkanaatiin yoggaa adda fagaatte, sababaa iimaanni namaa laafuu nama taate duuba. Lammaffaan sababaan iimaanni namaa itti laafu qudwaa hasanaa jedhanii nama itti hidhattee wajji jiraattu, nama iimaana keessatti isa laallattu, sheeka si qaraayse ta'uu danda'a, imaama masgida keessanii ta'uu danda'a, nama tokko ka ganda keessanii qur'aana nama qaraaysu ta'uu danda'a. Namuu imaama qaba. Sharrilleen imaama qabdi duuba. Maasiyalleen imaama qabdi duuba. Imaama kheyriidhaa ka dur itti hidhattee wajji deemtu san, imaama san yoo dhabde, nama kheyrii keet isa laallattu san yogga dhabde, sababaa irraa fagaatutiin, sababaa adda addaatiin iimaanni namaa laafuun nama dhuftiya. Laala, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam sahaabaan akkam jedhan? Hogguma nabiin keenya nu biraa aakhiramee fuula Rabbii isaa deeme sallallahu alaihi wasallam, ankarnaa quluubanaa jedhan sahaabaan duuba. Hogguma nabii keenyaan adda baane qalbii teenya afaanitti wallaallee jedhan duuba. Barsiisaa ummataa ka Rabbiin rahmataaf erge nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam caayaa isaa jala taa'aa turan, yogga inni fuula Rabbii deemu itti dhagayamte duuba. Hidhannoo san uf duraa dhaban duuba. Hidhannoo kheyrii san, hidhannoo rahmataa san, hidhannoo kabajaa san yogga uf duraa dhaban qalbii teenya afaan itti wallaallee jedhan sahaabaan duuba. Namni yoggaa nama kheyrii keetti isa laallatee jala deemuu dhabe, sababaan tun sababaa Iimaanni namaa laafuudhaan nama muddii ja'an. Sababaan tana kana sababaan dhukkubaa duuba. Sababaan biroo ta sadaffaadhaa ilmii shari'aadhaa dhabuudha. Ilmii diin, ilmii ambiyootaa, ta Rabbiin ambiyoota ittiin erge, ilmii tana dhabuun sababaa iimaanni namaa laafuun nama taati duuba. Asi musiibaan guddoon duuba. Amma nuti mee maali wanni ilmii tanarraa wanni nuti nu bira jiru? Masgida kana nama meeqaa itti deemee irraa dhaggeeffata? Umrii teenya, akaakuu abaabuun keenya qul huwallaa sadeen beeka. Qul huwallaa sadeen ni beektanii dubattuu isin? Ni beektanii mi qul huwallaa sadeen? Haaya. Aayatal kursiyyoo. Hangana beeyna umrii waan kana kiristaanni biyya teenya taa'us ni beeka. Amaarri biyya teenya guddate. Du'aa'ii taaziyaa ta akka jee. Qul huwallaa sadeen, Faatihaa, wa ilaahukum, ayatal kursiyyi, deemaa hunoo kaafira biyya teenya taa'u laala. Hunda akka bishaanii qara'an duuba. Warri carcarii fi oborraa sana guddate hin agarree isa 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 biyya irraa turtanii isa. Wallee biyya irraa turtanii isa. Faatihaa akka bishaanii beekan. Hangam nuti beeknu san. Duuba nuti umrii Akaakuu abaabuutti waan biroo hunda ni beeyna. Waan duniyatti maashaa Allah haddis walaa haraj xiqqeenyan iyyuu suu baree bariisaa natti hin himan jajan waraabeessi duuba. Tun qaraatitti hin haajamtu. Waan leeccalloo waan birootti maashaa Allah. Hogga gama diin deebine qul huwallah sadeen malee hin beeynu duuba. Yaa akii maal taatan ummatoo? Maal taatan? Waraabeessi akki jee jedhan dhageessanii? Ta garaa malee ta maqaa yoom nu dhibdee jee jedhan. Garumaan nu dhibe malee ta maqaa nu hin dhibne dantaa isaa maqaan jechuu. Garuma guuttannaan. Maal taatan ummata keenya? Wallaalli kun daangaa itti godhamuu qaba. Dubbiin qul huwallaa sadeenii kun warra du'ee fuula Rabbii isaa deeme irra dhaabbatu qaba. Rabbi rahmata haa godhuuf. Ilmoon dabruu hin qabu. Akaakuu abaabuutti warra qul huwallaa sadeen malee hin beekne hin taanu. Kunoo asin baratamaa jira quraanni nama 18 amata bara dheengaddarraa ilaa baranaa ka quraana fixe. Ka qur'aana haffaze ka keessa jiru ganama kana odo ijaan garruu waraqaa ragaa kennaniif duuba hin jirtanii ganama kana isin as qur'aanni ameerikatti ni qarama moo hin qaraamu yaa yoo nama gariitiin qaraamu ammoo dhiirti qaraatee ragaa itti fuutee nu garsiifte duuba akkanuma kanaami ni qaraama. Izan qul huwallah qofaami ummata ilmii shari'aa qooda irraa haa fudhannu ummata keenya yeroon dhufe masgiidatti naannawa masgiidatti ijoollee shabaaban arge duuba shabaaba bara, bara dheengaddaatis jiru dargaggoota baranallee dargaggoonni haarawni har'a ida'ame maashaa Allah yeroo boqonnaa isaanii makiinaa isaa kaanii kaafatanii masgiida dhaqan duuba fitinaa hunda jalaa dheeysan duuba Ammallee Rabbiin achumatti dahoo isaanii irra haa qabu duuba. Koottaa gama Rabbii dheeysaa gara masgida Rabbii duuba. Yeroo boqonnaa qabdan masgida dhaqaa duuba. Fafirruu ila Allah. Karaan bahi laa malja'a walaa manjaa minka illaa ilayk. Fafirruu ila Allah. Dheefni tokko nama hin baasu caayaa kana jalan malee. Caayaa kheyriidhaa ka salaahaa ka qalbii namaa tolchuudhaa talaallii yoo kittibaat waan jenni beeytaniimi waan guyyaa magaalatti haalli adda addaa si mudate eessa talaallii godhan Sheekh Bashiir fa'aa talaallii godha asitti masgidatti talaallii jira ni salaata salaata salawaata qur'aana khalaas Jarmii fi wanni adda addaa ka guyyaa sun achi talaallii fudhatte duuba. Boru ganama qalbii fayyaatiin hojii teetiin deemta duuba. Kittibaati yoo feetanis ganda keenya ni beektanii mi? Kittibaati yaa malee shigir yelam. Uma feetanii yaa baay'iseen. Yaa abbaa karaa kana dheeysaa ummata karaa kana rabbi isintti ulfeeysin duuba. Yaa ummata Jiruu tana hanga uumame namuu jarrabee jira nin himin malee namuu qoratee jira jarrabee jira duuba wallee hiree himuu hin argatinii himuudhan feenee san an hin beeku duuba hiree himuu dhabee fi himuudhan feenee Ani hin beeku addaan. Ammoo jiruu namuu jarrabee jira duuba. Ummata karaan sharriidha, hulaa sharriidha banuu dhabuudha dawaan siidha. Hulaa sharrii dawaan sin tuqu nan tuqin. Hulaan sharrii yoo takka banamte immoo cufuun siidha nama rakkisa. Abdallah ibn Abbas inna min jazaa'i sayyi'a, hamtuu galanni siidha hamtuma akkasiiti jedhan. Hoggaa ati tanarraa baate hamtuun lamaanii asii buute duuba. Qixaanni duniyaa, cuquubaatul macaasii fi duniyaa, wanni Rabbiin duniyaa keessa siin azzabu hoggaa ati tana jalaa fuute tuni bakka sii buute duuba. Sansalata kana odoo ati hin murre yoo Rabbi sii rahmate malee raahaas hin qabu. Namni ma'asiyaan lubbuu raahaa goosifti jee wallaahi ni kijiba duuba. Nama uf sobu jedhanii duuba. Laalaa bashannana, namni biyya teessan tanarra bashannanu hin jiru duuba laala. Hoggaa waan fiigee fiigee irraa bahe mee dubbisichi bahe hagam takka raahaa goota qalbiin teessi qabdi jeen wallaahi azaabatti jira siin jedhu. Jarribu. Dubbiftanii jirtan, qaraatanii jirtan, osuma agarru akka nama hin garree, osuma dhageenyu akka nama hin dhageenye, osuma beeynu akka nama hin beeyne, hayaa si biraan dhabin, caayaa keetiis hin dhabin jee jedhu. Laa, kun Rabbi bira nama hin baasu. Rabbi bira nama hin baasu. Izan dardarri miilli xiqqaan ani waa isinillee hin dirqu, isinin dammaysa immoo. Akka nama nama ofiitii rifatuu tokkotti. Karaa masgiidaa kana ol dheeysaa. Fitinaan amma biyya amma qubannuu tun furmaannisii masgiida dheeysuu qofa. Yeroo boqonnaa qabnu masgiida dheeysu. Talaallii haa fudhannu. Ijoollee xixiqqoo tana talaallii tana jabeessaa duula kana. Torbaanii guyyaa 2 qaraatiin. Bara dheengaddaasis jeetuman jiraan. Torbaanii guyyaa 2 akka biyya Afrikatti yoo walitti dhooyne immoo guyyaa 200 hisaabama guyyaan tokkicha guyyaan lamaan kun. Warra guyyaan birarra kishe akka keenyaa sanii waliin lakkaawan 200 lakkaawama. Nuti ijoollee umrii qaraasifnee quraana ficciisuu dadhabne. Nama guyya 2 qaraasisee torbaanii quraana ficciisu asii agarre duuba. Ani waan akkan na ajaa'ibeen dhabe. Maaltu naa gale duuba? Rabbuma kanaatu akka qur'aanni ummata kana keessaa hin banne fedhii isaatiin Rabbiin waan takka dabarse jechuudhaan beeke duuba. Qur'aana isiniin beekaa bara. Hamma inni oloo dheertu isiniin beeka duuba. Namtichaan manaa kitaaba warra fiqii gurguddaa dursan mana keessa taa'ee qara'uu jira. Ijoollee xixiqqoo dhala. Aliif bee jalala tattaanii duuba. Ijoollee xixiqqishoon maal jejan qaallichi kitaaba guddaa qara'u kun. Way karaa dheerina yaa ijoollee jejan duuba. Yoomuma bakka tiyya tanaan geessanii. Yaa ummata, dhugaan isinii hima duuba. Dhugaan Rabbuma bira jirti. Nama torbaanii guyya 2 qara'ee qur'aana fixee waraqaa ragaa fudhatu Minisoottuma sanatti arge duuba. Ta birootis gana argumaaf teenya. Maaltu naa gale duuba? Rabbuma kanaatu fedhii isaatiin akka qur'aanni ummata keenya kana keessaa hin banne Rabbiin waan tokko dabarse jechuun naa gale duuba. Isin namni biyya teenya dhuftan Dirre Dhawaa dhufe as ni jiraami? Qur'aana ijoollee ustaaza kophan mana kaayanii fi amata 6 quusisee ficciisuu dadhaba duuba. Aboo ati waa takka hin qaraasitu ni ari'an ka biroo fidan. Namni gaa keenya rakisha maashaallah waan nama Rabbi nuuf kenne. Ati humaan qaraasitu jabbaayii takka booda ustaaza 10 itti fidanii ijoolleen juuza 10 bira dabartu duuba. Ustaaza 10. Hunoo narraa kataba, namni beeku ni jira ammas keessa duuba. Ustaaza 10 juuza 10. Gaafa juuzni 30 dhufe ustaaza 30 duruu mana seene duuba. Aboo kana kaa asumaan amata tokko ol deemee quraana fidu. Haadha wanni hundi ni taati duuba. Dalaganii nu garsiisan. Yaa obboleessoo, mandi'ee si dhageessisee, hanga'ee si garsiisee, hanganarra mana sitti jaaraa jeejee mana rooba rooba dhufu deemaa ni gartaami. Hogga mandi'u maal jechuu isaati? Yogga filigju maal jechuudha? Hanganarra mana si jaaraa jeejee jalaa dheeysi jechuu. Asii ol gaa dhuubanii nama roobaasan cimmaa qiimoo maal jedhiin hin taane. Dubbiin akka dalagamu agarre. Namni ilmoo qabdan duraan illee bakka kana haawwanumaan fin bara dheengaddallee isinumaaf hin quudhe. Dhiirarraa keessaa'u dubartiin teenya, haawwan keenya, hadaraa ilmaan keessan takkitu tana isinii dhaama duuba. Ilmaan keessan Masgiidu Tawfiiq sanitti hin dheeyfadhaa duuba. Dhaamsa hunoo gurra isin calawu, dhaamsa haadha teeysanii, ka abbaa keeysanii, ka ummata keeysanii duuba. Yoo abbaa kanallee Rabbi akkaa gara dhoorke, halleettuu amma gaa abbaan garuu isin harkaan dhaqu, aangoo tanas Rabbi isin haa tursiisu. Amma abbaa isinumaa qaba, qaba abbaa kana ijoollee wanni geeysa. Abbaan gariin abbaa garii abbaa akka isaa jaldeeysillee ni qaba yoo jedhan ni ta'a duuba. Ilmoon jaldeeysaa akki jette jedhan haadhaan, ummaa na jaalatta na jibbita walii si wallaalee jette jedhan duuba. Yoom wallee gaafa waa hundi dubbatan san ta'uun ooltu. Akkamitti ummaa guyyaa asirra kayseen naan deemta, aduun na guba. Ganama as jalan na qabatta, fiixeessaan na dhawa, an atiin tun na jaalatta na jibbita walumaa fuudhaan gallee jette jedhan duuba. Wallaahi ilmaan kana ni jaalattanii ni jibbitanii an gizee garii na dhiba duuba. Ruuhii isa qalbi qaama isaanii tiisaat ruuhii ibidda irraa tiisuu diddanii. Quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu wal hijaara. Maal taatan? Balaa maaltu isin bu'e? Ilmoon teessan ibiddarraa najaa ba'uun feetanii? Ilmoon teessan musiibaa duniyaarraa najaa bahuun numa fedhaami namni? Maal taatan abbaa ilmaanii? Balaa maaltu isin bu'e? Gargaaraa haadha mana keessanii irra wal gargaaraa. Ijoolleen tun Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jecha jiru dhabdee akka isin harkatti hin guddanne, akka isin harkaan dhumne ijoollee. Yaa ummata keenya, yaa ummata keenya, yaa ummata, iimaana kana tiisaa. Hoggaa qilleensa iimaanaa kana jalaa nama gaarii itti hidhatu jalaa fagaate, namni iimaanni isaanii laafa. Sababaan takka tana, ilmii shari'aa hogga dhabde, gorsa yogga dhabde. Guyyaa jum'aa kana, aboo ummata keenya, guyyaa jum'aa tokkicha kana hayaata irraa qabna duuba. Isin amma akkan odeeyfadhutti torbaanitti namni kun hujii isarraa guyyaa boqonnaa hin qabne ni qaba. Guyyaa boqonnaa qabdan ni qabdanii? Hujii an hujii hin beeku, naa himaa. Torbaan guutuu numa dalaydanii isin? Eh? Guyyaa boqonnaa qabdan moo hin qabdan? Guyyaa san guyyaa jum'aa godhaa. Fardiin Rabbii isin hin dabrin duuba. Namni jum'aa sadii wal faana dabarse, dhaggeeffadha hadiisa kana. Abi Hureyran, Abdallah ibn Umar, Nabii Rabbii dhageenye alaa aawaadi minbarihi yaquulu: layantahiyanna aqwaamun an wad'ihimul jumu'aat ow layakhtimanna Allahu alaa quluubihim. Ummanni jum'aa dhiisurraa akka fagaatu yoo akka Rabbiin qalbii isaanii qollofufuu jee duuba. Namni jum'aa sadii uzrii shari'aatiin malee wal faana ina kana dhukkubni keenya duuba. Aboo nuti ummata islaamaati. Ummata diin qabu, ka duniyaa qabu, ummata qabriitti amanu, ka qiyaamatti amanu. Jum'aan waajiba Rabbiiti. Yaa obboleessoo, waajibummaa bira dabree nama jum'aa sadii dabarse Rabbiin qalbii isaa kheyrii hundarraa ni qollofa jedhe Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Aboo ummata keenya, yaa ummata keenya, aboo jirullee jaalatuun akkuma jiruu waajiba Rabbiiti dabarsan jiruu ajaa'ibaati. Aboo nuti islaama, ummata keenya, yaa ummata keenya, aboo Rabbiin fayyaa nuu kennee torbaan guutuu dalagannee jum'aa tokko Rabbitti hin qorqodinaa. Aboo nuti nuti ummata Rabbitti amanu, kennaan tun ta Rabbiiti. Aboo guyyaan ka Rabbiiti, torbaan guutuu isaan nuu kenne. Guyyaa jum'aa saa'aa salaannu san Rabbitti hin qorqodinaa. Salaata jum'aa hadaraa, aboo ummata, wasiyyaa Rabbii keeysanii, aboo ta ta ummata ufii ani dhaamsan isinii godhatu. An amma dura jum'aa dhiiftan jechuu kiyyaami, an keeysan beeku. Ammoo hadaraa lubbuu tiyyaa fi isinilleef jum'aa Rabbii jabeessaa. Kana tokko wanni diigee nu fixe, kana qalbii qollofee ka nu fixe. Izan maal arganna amma? Guyyaa jum'aa yeroo masgida dhiyaannee khuxbaa, gorsi khuxbaa guyyaa jum'aa kun nu dabruu hin qabu duuba. Kana talaallii torbaanitti fuunu tanaani balaa tana firraa fachisuu dandeenya duuba. Imaamni masgida jira guyyuu akka haajaa teenyatiin eegee gorsa nu dhiyeessa. Gorsa kana fayyadannee amna karaa Rabbiichi deemnu tana waan rakkoo ofirraa fachisaa akka nama bishaan keessa jiru kaan harkaan firraa dhawaa, kaan afaanin firraa jechaa mawjii kana keessaa bahuu dandeenya duuba. Harka qullaa miti ummata keenya. Sababaan takka sababaa ilmii shari'aa nama xiqqa bira xiqqaatu. Ta biroo hoo sababaan iimaana namaa laaffiftu, namni tokko hawaasa Rabbitti hin amanne yoo'u hawaasa ma'siyaan isa keessatti zigaala hin qabne keessa mudachuudha. Hawaasa tokko mudate, dur nama nagaa turte. Hawaasa akkam si mude hireen? Hawaasa tokko ka ma'asiyaa waan jedhan hin beeyne, ka haraam waan jedhan hin beeyne, kullu shee halaal, kullu shee yajuuz, wanni tahu jedhan keessa hin jirre, hawaasa kana mudata namni duuba. Amma sababaan takka tana ta imaana nama laaffisu duuba. Wanni dur ma'asiyaa beeytu hundi ijaan argaa oolta, laaftu deebite. Wanni dur irraa dheeysitu hundi laaftu deebite. Booda osuma deeman, Rabbi namatti hin fedhinii, qancarri nama mudata duuba. Amma sababaa agartan moo hin agarre? Amma nuti hawaasa akkam mudanne? Haraam nama hin beeyne. Waan dhoorkaa jedhan takka kan beeyne. Waan ni ibaada jedhan takka kan beeyne, waan ni dalagan jedhan takka kan beeyne. Idan hireen nu mudde, qabsoo jirra amma. Tattaaffii jirra. Tattaaffii tana keessa Rabbiin barakaa itti godha. Salaanni shanan biyya tana salaattan kun yeroo garii amma sawaaba Makkaa fi Madiinaa irra caala ja'a hadiisatti duuba. Wallaahi ka Minisoottaa kun salaata Madiinaa sanii gadii mi duuba. Li'annahu ibaadaa yeroo cinqii jedhaniin duuba. Al-ibaadatu fil haraji ka hijratin ilayya. Ibaadaan bakka cinqii afuuffataa ibaadaa bakka nagayaatiin wal hin mazzantu irraa oli tun. Ciniinadhaa ummata keenya. Usbutuu. Sabadhaa. Ititaa. Injifadhaa ruuhii tana. Jabaadhaa. Rabbi iimaana isin haa jabeessu ummata keenya. Jabaadhaa. Sababaan takka sababaa hawaasa kanaa mudachuuti duuba. Ta biroo ammas heewasa duniyaati. Wanni iimaana namaa hir'isu heewasa duniyaati. Shuuf akka itti dalaynu ni beeytan. Jiruu laaltanii gartan. Namni akka itti fanaa'a taane laaltanii gartan. Ruuhii teenyallee irraanfate. Gariin keenya lubbullee irraanfate. Raahaa lubbuusallee irraanfate. Hirriiba lubbuusallee irraanfate. Nagaya lubbuusallee eeguu irraanfate. Barbaada duniyaa fanaa'a ta'e. Sababaan tun sababaa iimaana nama laaffifturraayi duuba. As boodan fitinaa adda addaa, hamilee dheerachuu, maashaa Allah, abdii dheertuu amata dhibba meeqaa, hamileen tun, abdiin dheertuun tun waa hedduu nama. Dawaan maali? Amma gabaabdutti amma fuula gaggaragalchinee akka gaariitti hafarsinee, dawaan maali? Dawaa dhiisuun rakkisaadha. Dhukkuba dila kana haasoynee osoo dawaan dubbanne dhiisuun gaarii miti. Dawaa hoggaa jennu amma haarawatti dawaa takka namni hin argin tolfamee as baya jedhanii eegullee nama rakkisa. Dawaan duraa, dawaan akka iimaanni namaa jabaatu, yoo'u iimaanni namaa ititu, iimaanni namaa bakka deebi'u, qalbiin goggoydee akka itti jiitu, iimaanni dhabame akka itti deebi'u, iimaanni laafe akka itti jabaatu, dawaansaa Qur'aana Rabbiiti duuba. Qur'aana reefuu haasawaa jirru kana. Dawaa biroo hin barbaadinaa duuba. Shifaa'uun limaa fi suduur. Waan as keessa jiru dawaan kitaaba Rabbii kana duuba. Rabbiin ilma namaa yoggaa uume ruuhii tana ni beeka, waan isii dawaa qabu. Qur'aana Rabbii buuseef duuba. Qur'aana Rabbii kana itti dalaguu, qara'uu, dhaggeeffatu hundi dawaadha duuba. Itti dalaguu, qara'uu, dhaggeeffatu duuba. Dawaa keessa jira duuba. Qaala Allahu ta'ala: "Wanunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'miniin." Rahmata qalbiiti duuba. Dawaa qalbiiti duuba. Qur'aana kanarraa dawaa qalbii buufnee jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qara'as, yeroo hireerkattan dubbisas, namni Rabbi isa beeksise kan beeynes baradha, kuunis dhaggeeffadha. Yaa akhii, makiinaa teeysan keeysa Qur'aanni haa jiraatu duuba. Makiinaa teeysan keeysa Qur'aanni haa jiraatu. Dawaadha. Yoo dubbisuu baattellee dhaggeeffadhu, hamma karaa deemtullee ta'u. Kana wanni iimaana laafe jabeeysu, iimaana dhabame bakka deebisu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Qur'aana ka gallallaalu ta'e, ka Qur'aanni irra bu'e kun ka qara'us tahe, halkan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam aayaata tokko osoo qara'u bulee jedhan, in tu'adhibuhum fa innahum ibaaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal aziizul hakiim. Halkan guutuu aayaata tokkicha kana qara'aa bulee jedhan. Haa dubbifnu. Haa dawaa keessa barbaannu. Dawaa yoo godhatan malee dawaa namaan ta'u. Haa dawaa ufi goonu. Haarra barbaannu, akka dawaa godhannu haarra barbaannu, ummata keenya duuba. Akkasin nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, nabiin Aishaa maal jette? Gaaf tokko nabiin halkan tokko lafaa ka'ee salaataaf, "Yaa Aishaa, mee hayyama naa godhi, hoggu takka rabbii kiyyan abbadaa," jeen duuba. Shuuf, nabiin keenya ajaa'iba qaba. Warra isaa wajji jira. "Aishaa, mee hoggu takka dhiifama naa godhi, hoggu takka rabbii kiyyan ibaadaa godhaa," jeeni. Aishaan maal jetteen? "Yaa ergamaa rabbii, ani siis nin jaaladha, sin dhihaatus nin jaaladha, waan ati jaalattus nin jaaladha." Shuuf, nama waa beeku. "Waan ati jaalatus nin jaaladha, deem, hayyama sii godhe, ibaadaa godhi," jetteen duuba. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam wudu'atee salaata seenee jedhan. Osuma qara'u osuma boo'u, osuma qara'u osuma boo'u, dachii irra dhaabbatu jiise jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Laalaa yaa ummata keenya, maaltu isa boochise? Waan dabree fi waan dhufu rabbi si araarame jee, maaliif booya? Maal dhabe isaa akkana boo'u? Bilaal subiitti dhufe jaallu. Bilaal subiitti dhufee salaata ga'e, azaan salaanni ga'e jechuu itti himuudhaaf hogga dhufunoo nabii boo'uu arge. "Yaa ergamaa rabbii, maaliif boocha? Qad ghafara Allahu laka maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhar. Yaa ergamaa rabbii, rabbiin waan dabre si araarame, waan dhufu si araarame, maaliif boocha? Maa uf iraarsita?" je'eeni. Yoggaa kana nabiin keenya, "Afalaa akuunu abdan shakuura? Shukrii rabbiitiif boohuun qabu yaa Bilaal? Laqad nazalat calayya alleyla, aayaata tokkoon narra bu'e eda, waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiihaa. Yaa khasaaraa nama aayaata kana qara'e ka keessa gad hin laalin," jedhe nabiin sallallahu alayhi wasallam. "Inna fi khalqi samaawaati wal ard واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب." آيات خنا النبي ربي صلى الله عليه وسلم. آيات خنا نما قرأ وان إسا خيس جرو قد اللالين، يا خساراسا، يا هونغوسا، جي نبي صلى الله عليه وسلم. لا لا، halkan guutuu booye، kan guutuu booyaa buleetu. Qur'aanni akkana qalbii namaa jiisa. Gorsaa keessa jira, qaceelfamaa keessa jira. Shayyabatni Huudu wa akhawaatuhaa. Laala, suuratul Huudii arriina facaase jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Idan qur'aana rabbii qara'anii gallaaluun dawaa iimaanaatii jedhan. Sahaaban dur qur'aana qara'anii gallaalaa turan jedhan. Abuu Bakri salaatuu hin danda'u jedhan hogga qara'u, sababaa boo'insaa jedhan duuba. Qur'aanni humaa nutti faaneessuu dadhabe duuba. Ummata keenya, tokko dawaan wal'aansii qalbii fi iimaana laaffatee qaraatii qur'aanaati jedhan. Ta biroo guddina rabbii yaadachuu jedhan duuba. Aboo, rabbii guddina isaa beeku gaarii duuba. Amma namni hogga nama tokkotti haajame, namni haajamaan tokko hogga nama tokko ka aangoo qabu tokko dhihaate, akkamiin nama dhihaata namni? Mee tajribaa godhaa. Akkamiin dhihaata namni tokko nama tokko? Guddina isaa si dhagama, wahii si dhagayama duuba. Guddinni rabbii nu dhagahamuudha qaba duuba. Godhiin rabbiin keenya nuu godhe ana dhagaya, yaa ummata keenya, waan ajaa'ibaa duuba. Rabbiin guyyaa qiyaamaa gabricha fuula rabbiin dhiheeyse, "Aboo gabricha kiyya, alam aj'al laka maalan wa waladaa? Aboo, qabeenya siin goone abalu?" An, "Ee yaa rabbii kiyya, naa goote." "Aboo, ilmaan siin goone abalu?" "Rabbii kiyya, naa goote." "Aboo, Sii laaffisee waanin dachirratti uume. Waanin ufii uume hunda sii hin laaffifne? Ee Rabbi naa laaffifte. Aangoo si kennee kursii gubbaa sin keenye marcumarra. Ee yaa Rabbii kiyya na keessa. Duuba ati guyyaa kiyya kana dhuftee fuula kiyya dhaabbachuu kana. Duuba gabricha kiyya ni irraanfatte? Ee nin irraanfadhe yaa Rabbi humattuu hin laalle. Al-yawma ansaaka kamaa nasiitanii jeche duuba. Akka ati gaafa san na irraanfattettin arra si irraanfadha jeen jedha Rabbiin duuba. Aboo taa'aa ummata keenya. Taa'aa ummata islaamaa duuba. Yaa akhi nasullaha fanasiyahum warra Rabbiin irraanfate ta'uun gaariimi ummata keenya duuba. Aboo diinitti harka haa marannu ummata keenya. Aboo kara Rabbii haa deebinu ummata. Hoggu takka mee ejjannoo uf duuba deebi'insaa haa uf duuba deebinee uf laallu duuba. Ejjannoo murannoodhaa ta dhiirummaadhaa. Bakka deemaniifis geenye, yoo deemsi waa namaa godhes deemne, hujiis hojjanne, amata hedduu hojjattan, quncaatanillee, dadhabdanillee, dhukkooytanillee. Yaa akhii wanni sanuma. Namtichaa tasbii fuudhee tuun kunnaan tuun kunoo tuun kunnaan tuun kunoo tuun kunnaan tuun kunoo jeen jedhan duuba. Tasbiin adda hin dhaabbattu. Hogga tana qubarraa fuute tuun harka sii seente duuba. Maal fixuu yaadan? Maal fixu? Waan xumuruu deemtan qabdanii? Waan xumuruu deemtantu jira? Hin xumuran. Oduma siin dabarre biraa dabarta. Jala murii tana. An namatti hin farrisu. Numan dubbadha malee hin farrisu an. Farrisulleen xabi'aa tiyyaa mii duuba. Ammoo oduma namaan hin namaan dabarre yeroo garii namaan dabarti duuba. Oduma carraaquu biraa gala namni duuba. Rabbin irraanfatinaa nam meeqa awwaalle. Ilmaan meeqa yataaman nu bira jiraachuun mala. Yoo ka haadha irraa awwaalle jiraachuun mala. Hin irraanfatinaa. Oduma laffaanuu duuna. Ka jennu amma Rabbi kan dhabneedha. Dalagaa balaaleffannaa irraa hin qabnu nuti. Shari'aan teenya hujirraa balaaleffannaa hin qabdu. Gamanatti dhibbaa dhibbatti isin wajjin jira waan hujirratti. Ammoo hujii waan Rabbi itti golom'achiisan hujii hujii Rabbiitiimi hujii ummata islaamatiimi. Hin golom'achiisinaa waan Rabbi irra jabaadhaa. Dalagaa hujii teessan. Rabbiin barakaa keessa isinii haa kaa'u. Laala barakaa tana Rabbumaa qaba duuba. Dalaguun dhuga teenya waan arganne lakkaawwachuun teenya barakaan ammoo ta Rabbiiti duuba. Waan dalaydan keessa Rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Ummata keenya kanaatu iimaana namaa deebisa. Tokko immoo ilmii shari'aa barbaaduudha. Wanni iimaana du'e kaasu ilmii shari'atti harka maradhaa. Ilmii shari'aa tan amma bakka tana bakkitti irraa argannu tokko markazu tawfiiq kanarraa arganna. Ta lamaanii kaaseta adda addaa ka amma waraabamee gurguramu sa ummata isin wahuma takkan isin gaafadha. Namni tokko hoggaa muuziqaan dura baate kanuma kanaa mee kaaseta muuziqaa ka dura ba'e qalbijjees jedhaniini qalbijjees ni beektanii qalbijjees eenyu dura bitaa fiigee ilmiin karaan ittiin argannu karaa hedduudha tokko kan ilmii jiituu alal hawaa'i mubaasharatan sheek Bashiir faan dabarsan tana oowwituu akkanuma kanaa miti tola mubaasharaa jedhaniini waan qaxxitaa dabru maal jedhanii afaan keessanitti eewa afaan keessaniin himaa ka maal taatan qiyaama ol kaatanii eewa kanan jee bar mubaasharatan ta sheek Bashiir faan markazu toofiq irraa gadhiisan tana ta sheek Alii faan Keeniyaa irraa gadhiisan kana mubaasharatan jedhaniin kana. Ilmoon biroo tammoo namni tokko tokko girdoo duubaan sowtumaa fi sagalee fi kaaseta adda addaa magaalumarraa arkattu abbaa isaatuu hin beektu yoo feete laakiin kheyrii haasawa maashaa Allah kuni karaa barnootaati kunis karaa barnootaati kunoo fu'aad booda isiniif hima Tilifoonumarra illee Fuwaad nama qaraayisuun jira. Kunoo Fuwaad keenya kun ajaa'iba qaba. Namni tilifoonuma gurrarra kaatee ka qaraa deemus asitti hin arge isarraayi. Yaa akhi karaan laafaadha. Sababaan guddisinaa. Akki jaan waanin irraa hin qabne yeroon itti hin qabne jedhan afaan Oromootiin. Waanin irraa hin qabne yeruma siitiin hin qabne jedhan. Ni beeytanii afaan Oromoo? Nama jaalatan bakka raffisan hin dhabanii jedhan. Ijji dhugaan booche imimmaan hin dhabnee jedhan. Itti citan citaan qibaba buusanii jedhan. Yoo itti citte citaani biddeena buufta duuba. Yoo itti muratte. Citaan ammoo biddeena buusuun ni jabaata. Yoo itti muratte dhiirti citaan biddeena ni buufti. Ummata keenya irraa hin qabne Rabbiin nun dhiisu. Waqaala rasuulu yaa Rabbi inna qawmi ittakhaduu haadha alqur'aana mahjuuraa. Duruu iyyannaan gama Rabbii dhihaatte. Rabbi ummanni qur'aana hadaammiitti dhaabe. Oodeni gandarraa baasee dubbisuu dhiise. Kottaa ilmii tanarraa haa fayyadamnu. Kanaan ruuhii nama jiraachisa duuba. Kana talaalliin ruuhiidhaa duuba. Yaa'ii adda addaa kanaan injifata namni duuba. Amma ilmaan hedduu qabna. Shabaaba hedduu qabna. Shabaaba hoggu takka masgidaan dhabamne ka qur'aanni harkaan buunes ni qabna. Shabaaba birootis Rabbiin nutti fedhinii qabaachuun ni mala. Maaltu garaagarummaa fide bakka kana ni beeytanii? Ijoollee hundi ijoollee teenya. Namuu gaalli biyya oolee fakkaata jedhani. Bakkuma itti hiriirte, bakka itti hiriirtetu si hooggana duuba. Bakka itti hiriirte si hooggana. Tokko kana ilmii shari'aa barbaaduudha. Ilmii shari'atti harka maradhaa. Kanaatu iimaana du'e kaasa. Ka biroo immoo dowrii ilmiidha, bakka zikriidha, bakka gorsaa takka har'aatan. Maashaa Allah. Mee wayni isin himaa duuba. Chaarjiin amma amata kana asirraa guunne tun yoo Rabbi fedhe yoo isin qal yoo qalbiin isin laafte malee yoo namni qalbiin isaa laafte malee ilaa amata dhufu yeroo kana chaarjiin tun ni irratti jetteen kajeeliin tana duuba. Abbaan ofii dooftan isintu beeka duuba. Namni qalbii mana dhiisee qaama qofaan as taa'u isaa beeka duuba. Liman kaana lahu qalbuun ow alqa sam'a wa huwa shahiid, namni gurra qilee qaamaa qalbiin as taa'e amat tokko akka chaarjiitti hin haajamne wabiidha duuba. Wabii shakkiin godhin kana duuba. Garaanti moo maal jettanii isin? Yaa akhi, wabiidha kun. Kana bakkiti qooda irraa fudhatan tanaan ruuhii jiraachisan duuba. Gizee masgiinni isin afeere waan takka takka muhaadaraan guyyaa keessaa ta amata keessaa dhuftus amata eeggannee hajjiin taane amata qofa ka goonufi akka gandattis wanni goonu jiraachuu qaba. Guyyaa san owwaadhaa dhaabbadhaan kheyrii sanii. Kana tokko wanni imaana namaa jabeessu. Walumaa galatti gaa Wanni iimaana namaa ka du'e kaasu dalagaa gaarii heddummeysuu, kheyrii heddummeysuu, sawaaba. Ta biroo ammaas sodaa Rabbii qabaachuu, akka Rabbiin khaatimaa nama hin balleeysine, akka Rabbiin booddee nama hin balleeysine, Rabbiin waywaachuu, uf yaadachuu, gizee hundaawuu Rabbii fi kadhachuu. Haalli akkanaa kun Gabaabsinee iimaana laafe fi sababaa laaffiftee fi dawaa isaa gabaabdutti yeroo tana keessatti gaa hafarsinee irra buufnee Rabbiin barakaa keessatti haa godhu jechaadha. Ummata keenya dhaamsi kiyya irra deddeebi'ee karaan dheefaa, gonni dheefaa, bakki namni seene itti bahuu danda'u mana Rabbiiti. Masgiida, bakka ilmiin shari'aa irraa kennamtu kana, bakka kanatti fuula keessan deebi'aadha, ruuhii teessan dhaqqabaadha, ilmaan keessan gamanaan dheeyfadhaadha. Biyya tana keessatti nuti wanni quba qabnu akka biyya kanatti nutilleen akka biyyatti diin ummata keenyatiif markazu markazul maal jettanii toofiiq kana quba qabna duuba. Rabbiin ka barakaa isinii haa godhu. Markaza kanatti isin quba qabna nuti duuba. Kanaa ala markaza biroo magaalaa tana yoo kun damee biroo baase malee, yoo kun guddatee damee biroo uummate, maashaa Allah, ganda hunda Rabbi waliin haa ga'u. Namni yoo bakka 100 hiriire, bakka 100 laale, akki jedhan afaan Oromootti, raaddi korma lama kajeeltee rimaayaan fuutu jedhan duuba. Ni beektanii afaan akkanaa? Imaammanne markazni keenya kana. Dogoggorru wal sirreessina. Wallaallu wal barsiifanna. Qaceelfamni namaa yoo bakka 100 kenname uummanni tokko ni diigama duuba. Qaceelfamni keenya ka amantiidha. Amantii ilaalchisee duniyaa namuu hafarsa. Qaceelfamni jiruu teenyaa ka diin markaza kanarraayi, bakki biroo hin jirtu duuba. Jala muraa tana duuba. Warri halkanii guyyaa amantii tana tiiksuuf dhaabbatu, amantii ummata kanaa, ummata keenya keessaahuu ka naannawa kana qubatu, ka bakka birootis bakki biroo jiraachuun mala, imaamni nuti ijatti qabannee akka lubbutti eeynu markaza kana. Waan kanaan faallaa Rabbillee nutti hin fedhini. Namni gariin gulufaan fardaa gola golaa bahaa jedhan duuba. Namni labbaa hakaafus jiraachuun ni mala. Hakaafaa kan kee kana kiisha deemfadhu Afrikatti hin deemi jedhan yoo dhufe akkanaa duuba. Akkanoo kanaame keenya jam'aanni ma'amuuman jee asii hidhate kana hakaafaa guurii Afrikatti hin gali jedhan duuba. Nu bira fidaa nuu beeka akka godhan san duuba. Haa nu bira dhufanii. Kanaafuu ummata jabaadhaa wal qabadhaa yeroo namaatiin saama gizee hunda jarri keenya dhiifama anaa godhanii. Amma hayyamullee hin taatu duruun daf godhe ani fixe kalaas amma hayyama hogguma duraan naa godhu malee amma eegan fixe uf duuba deemuun nama dhiba. Ummata keenya insha Allah wallaahi gammachuu tana ta khayri rabbi isinii haa godhu. Ani dhugumatti gaafa bara dheengaddarallee aran irra isinirraa gammade. Maaliif jaa? Maaliifi maal waa qaba? Ajaa'iba rabbiiti waan akkanaatiif hin beekne. Amata bara dheengaddaa san manguddootu irra hedduudha. Amata baranaa kana dardaraa irra hedduudha. Alaamaa tana waan irraa qaraanuu qabna waan irraa qara'uu hin qabanu. Izan ummata keenya rabbiin waa lafan nu darbuu hin deemu. Lifaatiin warra koree markazu tawfiq tuun namni yeroo garii waan dalagu uf duuba deebi'ee qorachuu yoom dhaqqabee qorata kun dalagaaf hori'u jira. Mee anaa isinii qoratee isinii hima. Walgahii ta dur ani hin dhaqqabne ta bara dheengaddaatii fi ta baranaa jidduu walitti yoo qoratan shurufkaaniin amma barana argutunii fi alaamaaniin barana argutuun alaamaa amata bara dheengaddaa wajjiin darajaa hedduu adda fagoo. Ani takkaa hawaasa akkana sabbaree taa'e yoo biyya teenya taate malee jam'aanni kun luqqa'ee dhumuu ni dandaya. Shughli itti jira guyyaa dhiri boqonnaan inni qabu har'a qofa. Jam'aatoo waa bilaashiimi wanni kan nama teessisu namtichaatu jedhan guyyuu hoggaa sheeyni khuxbaa guyyaa jummaa qara'u numa booya jedhan inni duuba. Sa'ati afaan arabaan beeytu. Qaallichi kun afaan arabaatiin qara'a. Maal guyyuu asii iyyaa oolta jaarsana jedhaniin jedhan duuba. Yaa ummata jeja yaa dhiiroo wanni namticha guddaa kana boochise way amrii laaftuudha jeje duuba. Ee an afaan illee haa wallaalu wanni namticha guddaa kana minbara irraa boochise way amrii laaftuudha kanumaan na boochise jeje duuba. Ummata keenya insha Allah rabbiin kheyri warra arkate rabbi nu haa godhu jechaadha. Wallaahi gaa kaarraan akkanaa boru yoo jarri kun edana barbaadee mana biroo nu dabarse malee akka dachiin hin fuune na fakkaata. Insha Allah nuti gammannee jirra yoo rabbi fedhe. Borus akkanumatti gaa guyyaan hangi qabame hanga xumuramutti jam'aanni keenya wal dhiisee wal biraa yaa'u. Ummata keenya biratti qaanyiidha. Kanaafuu imaamni amma qabdan bareeda, alaamaan barana mul'attullee bareeda, kana booda irratti haasa'uus ni dandeenya. Amma jam'aata fiin karaa gadhiisa. Gadhiisuu baadhus du'aayii isin godhanii isin eebbisanii sumaan jiran silaa dhumteehu. Insha Allah Rabbi warra haqa dhaga'ee jala deemu nu haa godhu jechaadha. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta.